Oromoo ko walaloo koon gad roobsaa akka bokkaa arfaasaa qalbiin na dhaggeeffadhaa dhugaa jiruun gad baasa. Sirna kanaaf gantoota waliin teessan walga'ii karaan keessan tokkicha sittan himaa dhaga'i. Isicha ganee galee uummata Oromoo saamee wajjiniin mari'achuuf situ ofitti waame. Innichi ganee galu haadha hiyyeessaa saamee mootummaatti harka laata. Kaabineen mootummaa immoo achi taa'ee waameetu hiratee wajjin nyaata. Silas quba wal qabu gaafa isaan qarshii kuusan jarra ofitti waamuudha. Kaayyoon isaanii tokkicha uummaticha saamuudha. Gadheen ganee galeera garaacha isaa dadhabee gantuun durumaa jirti obboleessa qadiidaa wannabee. Dhaaba Oromoo ganee kan isa mo'e garaatti gantuun durumaa jirti haadhoo soorii galaati. Warri dhiiga obboleessa keessanii bakkeetti jiksitanii, warri lafee keessaniin Itoophiyaa tiksitanii, warri dhiiga keessanii Itoophiyaaf lolaastanii, warri nagaa Oromoo diinummaan kolaastanii. Inni kaan garaaf jedhee maqaa keenya xureessaa, inni kaan waan hin beekne keessa galee bukeessa. Isan saba koof jedhee dhagaa tiraasii godhee teendaa qorraarra ciise. Inni garaaf jiraatu badii kan koo barbaada gaarummaa kan koo dhiise. Nuti kan mootummaa irratti qabsoofnu dantaa dhuunfaafis miti aangoo barbaachas miti gaaffii sabaa gaafanne bosona taa'uun keenya immoo nutti toleennaan miti. Nutti toleennaan miti sabaaf haa toluuf malee koshooroof miindaaf miti dhugaadhaaf lolla malee. Akkamiin natti tola of dagadhee yoon taa'e diina kooti nagaada. Akkamiin natti tola dantaa dhuunfaa koo miti waa'ee saba koon yaada. Akkamiin natti tola natti toleennaan miti nyaadhee garaan koo guutee wajjiniin manaa baanee kichuu meeqatu duute. Natti toleennaan miti siree gaariirra ciisee saba koofan jiraadha dantaa dhuunfaa koo dhiisee. Goonni dhugaadhaaf ba'e garaadhaaf garaaniru. Dhugaa keenya nuuf galchaa sichuu wal cirra malee sobaan galuun hin jiru. Injifannoon uummata Oromoof.